Waa. Maaloo hirribni kiraa kan dhuman. Hojii hoteeliilee. Akkam bultee? Irraa kee. Maal? Ati odoo natti heerumii tola satti hin heeruminii siin juuti na diddee sitti heerumtee. Bara ati hin beektu malee. Ati hin beektu malee bar silaa waan inni siin goone siin godha. Waan inni siin kennine siin kenna. As deebi akkasumas. Laal. Silaa siin jedha. Waan inni siin goone siin godha. Hirriiba inni sin raffisne si raffisaa bar ni gowwoomte malee. Bar tola ati narra xiqqaadha. Nira xiqqaadha. Eeqa. Huu afaan akkana ittiin kana murtee firraan darbita. Sirra xiqqeenya kiyya na hojjechiistee na garte. Waan akkana arraboota ittiin deebiin arraboota ittiin deebiin dhageessee taliilee na dhageessee arraboota dubbii kanaa dubbattee naafati waliin dhiifnu tole. Maal na agarsiista bee akka ati narra xiqqaan ta'e? Sin agarsiisa akkaan si agarsiisuu barbaadda. Na dhageessa. Inumaa eega akkas taate. Tola isaan eega si fuudheen turreemi. Tola isaan eega si fuudheen turreemi. Turre. Arrumaan tana siif isaa adda baaseetin arrumaan tana isin lamaan bakka lamatti adda isin qoodeetin sin garsiisaan sin jee bara. Mee akkamiin na agarsiiste mee na agarsiisi mee. Duraanuu ani nin beekati. Osoo na jaalattuuti beekaa dheexee eessatti heerumte. Duraanuu na jaalatte malee isin jaalatte. Ati hin beektu malee inni sirra guddaadha. Xaaxaa isaati wanni si darare hin jiruuti lal. Isa firraa kanatti adda baafteetuma anaa wajjin. Nagayaan jiraatta akkamitti ati? Yoo atummaa kana godhuu dandeesse naa taate. Akkas taanaan walii galla. Amma ol seeniti. Amma inni dalagaa irraa galuu geemi. Amma dalagaa irraa galuu geemi. Subii kanaan dalagaa irraa galan. Sidiisii ala bulaa oomi. Akki gootu. Shittoo siin binne inni shittoo dhala. Naa bite darzanaan manaa qaba. Darzanaan mana siin dhaami. Dhaqii takka ifirratti cabsaamee shittoo dhalaan akka inni ol seenii dafii goo. Dafi shittoo teetirraa takka baasime. Dafi dafi. Dafi har'aan adda isin baasa. Naa qopheessitee shittoo? Asana. Laala amma dhageetin. Jiiftee bara. Na dhageessa. Itti dhaqeetin amma. Itti dhaqee dubbisee biraa dhufa amma achi diiwaan san keessa teenyeeti yeroo inni dhufe yeroo isa garte anumatti himtati. Hoggaa inni achiin oloo dhufuu eegale hoggaa jaarsi kee achiin karaarraa ni mul'ataami hoggaa inni jaarsi kee achiin ol bee hoggaa tolosaan kee achiin ol beete anumatti himtaan diiwaana keessaan taa'ee si eega. Hoggaa dhufe natti himtaami dhaqeetiin itti gabbu'eetuma Alumatti siif isa adda akkana isin godhee deebi'a. Akkami? Akkana. Alatti moo? Alumattiin laal alumattiin kasaa alumattiin sirraa darbee kiyya aluma sirratti deebisee deebi'a. Waliigallee amma hokkara diiwaan amma kottu. Dhugaan Ati deemu kana mana sanii ana maal ta'e? Haa tola maal gosa har'a ganamaan as akkam? Aboo bartola isaa namaan eegu jira. Haa. An kayyoo. Haa. Konsuma. Anuma maal kabraa si fakkaata? Sii miti. Maal sitti mudhadhuma maal taate? Maa salaamtaa lallaafista duraan gisee nagartu akkatti harkana dhoyee akkanatti akkatti finna qabda kun. Akkana si dubbisee hin beeku. Duraan akkatti finna qabdaa mi Maal taate? Tola maal taate? Duraan akkatti finna qabdee salaamtaa naa goota. Jeestee maal? Duraan akkatti finna qabdee salaamtaa naa goota. Amma maaliif salaamtaa lallaaffisuu eegalte? La takkuu akkana ofi qabee salaamtaa siin jedhee. Duraan bar odoon laal micoo wali jaalannu si dhiise. Si dhiise fuuteemi. Odoo isiin fuudhin dura dhiyumaan tana fuute. Odoo isiin fuudhin duratti akkanatti akkana akkana wal salaamuu ture laal. Abboo hadha maaltu gale jire? Maaltu gale akkuma Duraan akkana dubbista yaa Tolosaa. Dhiyeenya kana wannummaan salaamtaa si laaffisiise maali mee naa himi. Kun akka Abboo akkana narri qattee takkuu hin beektu. Mee akkii siin jee waanuma salaamtaa si lallaaffisiise dhiyeenya kana naa himi meeti. Tolaa maal taate akkana sirrii qattee beekaa ganda tokko gallaa bar. Duraan immoo. Ati duraan gizee nagarte gizee wal agarre duraan haala akkatti finna qabuun turreeti. Kalee yoo wal agarre ta'ii maali kalee wal akkamitti wal dubbiste? Laalati eega micoo tana fuute gara galtee jirta tanaafuu deemu. Ahaa hadha maaltu gale de? Aboona laaltaa tola. Maal akka harree daara gangalattuun gangalan. Dubbii tana booda manatti haasofnaa deemu. Kuni baasu. Akkam bulte Taliilee? Nagaa bultee? Fayyaadhaa? Fayyaa. Of du'ee hojiin na ajjeese eeda hojii akka ajaa'ibaa kana bule. Hojiin na ajjeese haa Taliileeti. Maali foolee sirra haara? Foolii maalii baanta yaa Taliileeti? Foolee dubartii wayiitiin nagaa jiran fakkaata. Dubartii maalii yaa Taliileeti? Anamma kophaa dhufee nan gartu amala dura hin beekne eessaa fuute yaa Talii? Wal jedhi mee. Ayii. Har'a maal taate Taliileetiyya? Maana ulataa oolta? Kunoo tanaan baana kaa. Tamii! Tanaan baana kunoo. Isii fiddaan dhufin mana shittan isii jajjiirus. Bakka dalagaatiin bulee addeeti taanuma dhalaa mattee bulaa jirtaan. Maal taate Maal jaartii? ta'e maal waan an ta'e dhabarta. Maa hin fayyaan qabduu jaartitiya maal taate? Ani iddoo hojii halkanii dhaabataa oolee hojii namaa an dhufee ganamumallee Ammallee gajjeessa. fakkeeffachuuf deemta fakkaata. Maali? Kan akkasirraa argaa jiru maali? Isuma fiddaan dhufin mana kunoo akka ati hammataa bulti kun sirraa himaan jiru. Yaa jaartii Yoo lama deemta bara dhugaa rabbii dhalaa tokko waliin hin bulle dhugaa Dhalaa tokko. dhugaa dhaqii iddoo hojii gaafadhu jaartitii. Maal dhaqee iddoo hojii gaafadha sima gaafadha malee kan dalagdee dhufte siitu beeka. Maal dalagee dhufe Maal dalagdee jaartitii? dhufe? Ammallee akka nama fayyaa jiru waa dubbataa. Jaartitii yaa waan takka waan beeku hin qabu dhugaa rabbii waan beeku hin qabu. Waan beektu qabdu dhuguma. Ma iddoo hojii bulee Iddoo hojii kamii buute? Iddoo hojii kamii buute? Kun kasirraa dhagaa jiru maali? Kan hundi qaamni kee hundi asii gisee dhufti qilleensa faaraa dhufte akka itti dhufte asirratti argaa jira bakka itti dhufte. Taliilee kiyya warra. Ammaanuu akkana osoo waggaa takka illee hin geenye kana eegalte gara fuula duraa akka bira godhu deemtu coggaarraa akka osoo deemtu hanqanaa gaafatti homoo wal biratti dhufame sirraa. Taliilee kiyya laa sheexana beeku ofaara. Taliilee jechuun darbuu waan qabu afaan Taliilee kiyya dhugaa. warra kana kana dhaguu bara. Taliilee la dhugaa waaqaanan tokko waliin hin bulle. Abbaa feete gaafa ijoollee waliin dalannu Waan sana. bara kana takka laalee argatan na shawwatu deemta. Maal argite taliilee tiyya? Maal arginu waan an argaa jiru ati illee argaa sun jirta yoo yoo miila shawwatta dhageessaa Tolosaa. Naafi ati arra arraboota ganaa yoo walitti deebinee waliin ka jiran afaan akka jaarsaa jaartitti akka nama foon hoolaa nyaatti beeku. Jaarti tiyya maal balleesse taliilee tiyya gara laafettii tiyya. Wai. Akkana jettee kakatta gara laafettii tiyya awwaan balleesse qabu taliilee tiyya dhugaa rabbii. Osoo waan feetillee itti eegata kittii amma kan jedhee kakadhe. Ganaa nama deebiti. Taliilee tiyya laa akka laa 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 kana yaa taliilee Wai baatu Tolosaa. tiyya. Taliilee. Namni eega ganaa takkitti foon hoolatti eega jedhe akka nama ganaa foon hoolaatti jedhee eega kakadhe moo ganaa deebi'ee si wajjin jirtu nuudhumatti dhaabate ganaa deebite wai waataan olii ni ta'e taphashittaa irraa dibattee sanii wajjin jiraata. Dhugaa rabbii waan takka dibanne Maal irraa dibanne? gara laafettii tiyya dhugaa eessaa akka dhufte hin beekne. Eessa akka eessa akka dhufte hin beekne. Mucayyoo miti shittoon turu eessaa akka dhufte hin beekne taliilee tiyya dheengattuma wal fuunee hadha waliin. Eeggatu wal fuune amma ganaa nuudhumatti dhaabate ganaa deebite maa dubbataa roolii. Taliilee tiyya dhugaa rabbii. Kootu deebii ta'e. Tole naa jedhi ka tole naa. Deemtee wajjin isuma bira dhaqee yookaan deemi. Taliilee tiyya maal ta'a? Maal ta'e ani waa ta'e sitti fakkaadha si ka waa ta'e dhuguma waa ta'e osoo kan agartu na shawwatuun kunuu waa ta'u dhuguma takka waan beektu kun Nam tokko naman. qaama kee sirra anas si beeka anas sirra si beeka ofirra ati fi beektu Oo taliilee tiyya. An dubartiin ammanne dhiira ammadhe. dhiira amma na shawwatuuf deemte malee Gurbaa tolaa ollaa keenyaa kana ammadhe. Haga huddee hojiitii bahe karaa kanatti eedarraa jalqabee nam tokko harkaanuun cabbanne harkaanuu cabbanne naaf si gurbaa cabbanne santu akkana naggangalataa isarraayyuu. asirraa kan galatu kun shittoo kan dhalaati malee bakka dhiiratii miti kan ifirraa Isuma hai isuma mucaa ollaa keenyaa tolaa kana. Isuma dhugaa dhugaa rabbi isa akkana na gangalata isuma. Osoo lafa dhiiramaa hammattee bultii dhaluma hammattee bultii ammallee ifirraa dubbii jijjiiruuf deemtaa ifirraa. Dhugaa rabbii durallee osuma inni sirriitti si jaalatu an humnaan irra caalee Amma shittoo irra caaleeti si fudhadhe malee isa dura kanatti na ammate malee an dhiira ammadhe malee dhugaana dubartii hin amman barbaannaan kunoo gaafadhu tariileetti yeroo adda dhaloota addaan hin baanuu ta'a dhala takka adda addaan hin baanu tole naa Ol ka'i. Isuma yaammadhu deemi. Isuma yaa miti. Yoo inni dhugaa ana shittoo dhalaa dibatee narraa dibatee inni jee si dhiisa. Yoo inni dhuguma shittoo dhalaa dibatee si hammate walitti araaran. Yoo immoo inni si hammatuu baate akka nama foon hoolaa jedhete malee irra deebi'eetiin qaba. Ka'i deema. Amma waamee dhufa. Amma waamee dhufa. Ati taa yaada. Deemi. Adaraa Anatti maal akka ta'e miti deema dhiisiti. Tanna wajjin seente kofaltuu yoon hin aaris tanna duura qalbiin sii cabtuu dhiisii malee anta biraa hin beeku takka taakkasii. Yaa hin beeku. Yaa hin beeku. Maal taate ganama akka harree daara gangalattu osoo an beekadhu shittoo ofiin danda'attee dhufteeti mana kiyya maatii kiyya diidde koottu amma ragaa naa bahiiti anumatu itti riiqatee akka farda cittoon qabdee akka harree cittooftee anumatu itti riiqateeti bira dabre ganamaa jedhiti koottu ragaa naa bahi jaartii itti yaadda baa. Anaatu harree cittoo qabdu fakkaata. Ana arrabsita. Na arrabsuu miti. Si arrabsuu miti mee ati ganama maaliif akkanatti sanuu shittoo dhalaa dibattee dhalaa tan bira bulte akkana na ammattee shittoon laal sirra haa dhufte kunoo akkana ajooftee jaartii tiyyatti manaan dhufte adda diigamaa jirra. Wili dhala matamii waliin bulteeyyu mee atummaanuu. Haa? Yoon hin aaris tanna wajjin seente kofaltuu yoon hin boo'es tanna duura qalbiin sii cabtuu. An namaa miti. Maal naan jechaa jirta tanaafuu maal godhi naan jechaa jirta duubati. Wanni an jedhu Ah. akka ganama ofitti na qabde kootu jaartii tiyya. Kanuma manni kiyya diigamuurra. Kunoo gaafa dhufite haa. Kunoo gaafa. Maal na gaafatte ana? Kootu kootu. Haa dhaaba. Yaa taliilee tiyya kunoo tolaan dhufee gaafadhu. Maal na gaafatte? Na gaafadhu waan barbaadu. Shittoo dhalaa ifi cabsitee tarraqa isa tolosaa fi qabde ni hammatte isa. Akkam? Isaan na hammate jechuun jira bara. Isaan na hammate jenne bara. Awoo ati dhalaan taane Ati dubartii ati dubartii yoo hin taane wanni ni si amma dhufma. Jaarsi kee dubartiidha. Jaarsi kee dubartiidha kan hammataniif. Ati nama nami hoo taraati akka kunu. Laal sirra jiidha. Abboo ati ganama na nammanne akkanatti. Akkamitti? Ati ganama akkana na nammanne. Dhiisi mucaa maaliif hammata? Akkana- Seenee hammatu jirta isaan malee. Kunoo Akka inni kijibu duratti ulee isaatiin jira bara. Isaan itti qabeeti. Kan hin jiru. Dubartii hojii bulee dhufe. Haa eegaa dubartii hojii silaa buluu baate maaliif akkana tatta'u jira? Ana harkaa si baasee moo? Ana harkaa si baasee. Ana harkaa si. Ati salaamta mana hin gaafanne. Yoo akkana wal dubbifne haala. Maaliin mana kiyya diidde? Duraanuu akkanuma waliin dubbifnu naa fedhe. Akkanuma waliin dubbifnu a'aa ani akkana akkanii si hamma dhufati. Ati dubartii waliin taate akkamitti si hammate? Eenyu hammate? Ati akkamitti osoo michoota tana gaafa anaatu isin hundarra itti aanaa jettee michoota tana fuutee ammaan tana ati dubartii hammatta? Kun qaanii. Yaa Rabbi ati. Tolosa. Yaa Rabbi Tolosa. ati beekta kan nama. Tolosa. nama qabatu. Tolosa. Akka kun qaanii miti. Dha'a dhugumaan akka dubartii hojii bulee kana. Akki dubartiin waliin bultee miti kan mana kiyya diigaa haruusiima. Yaa taliilee tiyya ila na'uma dhageeffadhu yaa taliilee tiyya isa namani namni na dubbise tokko Isaan ofiin dhaqabe hin jenne. ofin na qabe dhugaa amma waan waan gateef isa beeka yaa taliilee. Yaa. Yaa taliilee tiyya dhugaa waan takka hin kijibu yaa taliilee tiyya ana amani. Ana amanii mucaa sheexanan na dhufee na amanii yaa taliilee. Yaa taliilee tiyya mana keessatti hiiri yaa taliilee tiyya. Gurbaa kana namni. Waan akka qofaa isinitti himama. Akka yaabadu. Dhugaa bara. Irratti hin dubbatin. Eega na dhiiftee dubartii biraa kanarraa laalattuu eegalte. Arrumaa jaarsummaa ta'e ofirraa lafa kaa'ee katalaa ofirra kaa'a. Haa? Eega maal jechuu barbaada? Tiyya moo ana si wayyaa Ee ee ani si naa wayya. Anuma si wayyaa midheessa. Anuma si wayyaa midheessa. Suma naa wayya. Laali yaa abbaa murtii. Ha? Yoo si wajjin har'arraa jalqabee yoo si wajjin jiraadhe nama foon hoolaa nyaate jettee yeroo meeqa irra deebitee akka kan. Kaabultii tiyya dhiigi ammoo gurbama kana. Ganama na dhufee akkanatti natti riiqatee shittoo dubartii inni waliin bule hin beeku ani. Natti dabarfatee hatta shittoo akkuma ammallee narraa dhoofti. Dubartii waliin bulti. Nama foon hoolaa nyaate naan jettee jaarsitti yana kakattee isaan nikaa hiikuudhaaf deemti. Isinumaan naa murteessaa yaa abbaa murtii. Ati yoo mee maal irratti ni kee himadhu? An inni deemee dhalaa biraa wajjin bulee waan dhufeef isuma wajji isuma wajjin jiraachuu hin barbaadu kanaan booda. Ganuma isuma karaa hin fedhuu. Ati hoo maaliif bultii namaa diigda? Ila laal abbaa murtii durallee osoo mucayyoo tana osoo inni janaan jedhu ani fuudhe yoo si harkaan baasinii jedhee durallee na dhaadatee jira. Ammallee jaartiin tiyya rakkoo hin qabdu ka rakkoo qabu isa kana sirriitti naa gaafadhu yaa abbaa murtii. Akka namni dagoo siimuun fedhu malee an waan isaa wal dhorke tana malee waa waa abbaa murtii waa nama akka ati yaadde sanitti miti dhugaa rabbitiin Ee himiif ee himiif. Himuufi? Himiif ee. Ee himiif. Elloon tanaafi yoon isaan walitti deebi'e akka nama foon hoolaa nyaatee jettee kakatte. Akkam jechuudha mee abbaa murtii? Foon hoolatiin kakachuun waa kakuu miti. Ijoolleen piraankii sirratti si godhaa jirti. Haa? Piraankiidha malee manni kiyya hin diigamne? Galatoomi yaa abbaa murtii. You are ruthless. Yeah, you don't give a damn.